wanti bitamu miini bitamu mi'a qaalii bitamu miini rakashaan bitamu akka gaariitti fudhadha san garuu immoo mootummaan Dr. Abiyyi na bituu hin danda'u. Okay? Keessa namaan beektu keessa qabu teen namaa kenniteedhaan beektaa. Dr. Abiyyi Ahmed gaaffii Oromoon deebisnee waan tokko. Saayikooloojii Oromoon eegnee waan tokko. Miidhama Oromoo irratti hundaa'ee fedhiif dantaa Oromoo hin eegsisnee waan tokko. Inni Oromoo miti waan biraati. Daawud Ibsaan Jaal Daawud Ibsaan bara hooggansa isaa addi bilisummaa uummata Oromoo waggaa 10 fi 15 keessatti lolee lolchiise Finfinneen geenyee waan tokko. Hooggansa adda bilisummaa Oromoo 4 kiiloon seennee waan tokko. Jaal Daawud Ibsaan nama qabsoo Oromoo keessatti umurii isaa fixeen garuu Fireew Maashoo Gidee jedhanii Tigiree gochuu waan bira. Balaa Zallaqaan Oromoodha jenneen nuti nafxanyaa faana kokkee wal qabna. Isa Oromoo keessaa ba'e inni gadi ba'ee an Oromoo miti yoo jedhe kana wallaalee miti kan Minisoota irraas dhufee bar. Qaamni amma aangoorra jiru kun akka wayyaanee faana ture kana wallaalee miti. Okay? Qabsaa'onni gameeyyiin hedduun kan biyyatti galan. Hin beekamu kan ilmaan keenya jedhaniitu. Okay? Itti fayyadamne garagalan nu qarqaaran qabsoo Oromoo kana galmaan gaani jedhamee itti waliin shubbisamaa ture bar. Akka ajaa'ibaatti machii hamaa keessa ture uummanni keenya. Hundumtuu. Okay? Sana booda ijoolleen ibidda baattee ijoolleen Oromoo lixaa fi kibba Oromiyaa kana keessatti gaafa mul'achuu calqabamu waliigalteen dhabamaa gaafa deemu isa sanatu bal'atee dhufee sadarkaa kanarra gahe. Mun Oromoo irratti dhukaasuu arguurra caala du'a wayya beekta warri obbaafate warri du'e kun obbaafate warri dhume nu warra jiru lubbuudhaan jiru warra kana laalaa jirudha beekta. Ta'anii namni lubbuudhaan jiru beekta seenaa hojjetes xureessuu danda'a. Seenaa namni seenaa xuraa'aa qabus immoo haareeffatee nama gaarii nama lubbuudhaan jiru abaaruufis hin rakkisa beekta. Jajuufis hin rakkisa. Ka obbaafate amma laal Dr. Abiyyi akkuma filannoo irra ba'e kun namni machaa hin jiru. Bujii Boorana irra agaa Harargee irra Wallaggaatti irra namni qawween hin jiru bar gaafa inni filatan. Ispeeshaalii naannoo nan itti dhaladhe kan. Booranatti illee namni dhukaasa akka ture quba qaba beekta. Namni dhukaase bar gammachuu guddin dhukaasuu qofayyuu miti. Ilma abbaa gadaa jedhame bakka deemutti eeboo fardatti badhaasanii gaachanatti kennan maaloo ta'e sana ta'e kana ta'e. Inni jijjiirama mataa ofii qabaa miti. Jijjiirama Abiyyi Ahmed jalqab kun waggaa lama keessa tagdee made karaa sirriir jiraa warra dinja. Abiyyi Ahmed karaa sirriir hin jiru dogongor guddoo hojjechuu jiru warra dinja kan keessa kan fudhatte jiru. Baay'ee jalqabumayyuu an garuu namni na dursee qeeqeen jiru garuu dhugaa namaa baasuurra wikinasii namaa baasuutu namatti intiniin kun dhufe amma sirriirra hin jiru ana akkamitti sirriirra hin jiru seete. Inni Oromoodha harki isaa dhiiga Oromootiin xuraa'uu hin qabu. Akka wallaalummaa kiyyaatti maal isa gorsa beekta? TPLF uummata Tigraayitti hudduu gatattee nu fixaa turte. Nafxanyoonni uummata Amaaraatti hudduu gatatanii Oromoo fixaa turan. Mangistuu Hayilamaariyaam qofa beektaa kan jidduu irratti akkas ta'e. Namni kamuu saba kamiyyuu keessaa dhufee aangoo qabatu. Kana booda akka inni aangoo irra turus kan godhu Oromoo. Akka inni aangoo irra turres kan gochuu danda'u Oromoo. Okay, Dr. Abiyyi kun Oromoo miidhaa jennu. Dantaa Oromoos eegaa hin jiru haa jennu. Gaaffii Oromoos hin deebisne haa jennu. Fincillis ka'e, mormiinis ka'e. Akka inni aangoo irraa bu'us godhame. Eenyutu morra kora Oromoo dhaabilee Oromoo keessa. Isa karaa nagaatiin dorgomamu. Isa afaan qawweetiin lolu. Kamtu dhaqee achi qabata. Innis gaaffii biraa bara. Namoonni hedduun Abiyyi Ahmed nafxanyaan butamee jedha qabsoon isaa. Oromoon sirna kan keessa fayyadamuutu hin jirtu jedha. Oromoo waan adda waan fayyada qabdi. Baala gizee dhamte gizee du'aati illee naaf taa'u waan godha. Awwarree baan deemaa beekta magaala kana keessa.
Jira wanti inni fayyadame abaarsa nafxanyaa fayyadame inni mormuu maal gochuu qabatu akkam gochuu qabatu jarri akkatti isaan disrespect wal gocha ila maal seetu gotta guyyo awwakush naakush jetti jarri wal tufi rakkoo hamaan kan jiru warra dhaaba siyaasa Oromoo kana oofan bira malee ummata bira miti dantaa wal dhabde isaanii kana fayyadamte gareen Habashaa yookaan gareen nafxanyaa Oromoo miidhaa jirti jechuudha. Of course amma walumaa galatti maal akka ta'e beektaa akka Dr. Abiy waraana isaa ajaje akka Jawaar ajjeesu yookaan qabsaa Oromoo hayyuu tokko akka ajjeesu nafxanyaan halkanii guyyaa irratti hojjechaa jirti. Gaafa muummichi ministeeraa waanuma xinnoo bar waan guddaa miti bar gaaffiin deebi'een jiru beektaami. Meeqa fuulduratti hin deebisan hin beenu gaaffiin Oromoo waan guddaan turre bar biyyattii kana keessatti akka arjummaa isaatti waanuma xinnoo waanuma Oromoo urgooftu kan yoo godhe qullaa sirbiti baatee bar nafxanyaa miidiyaa ishiitiin FM jiru hundi jechuudha yoo nagnoo waan isaan hin jedhiin hin jiran beektaa gaafa immoo inni xiqqoodhuma saayikooloojii Oromootti wanta buutu kana yoo godhe yetimni walad tini balinji la Itoophiyaan jedhanii tala hin bubbisu beektaa maal dookumentariin irratti hojjechaa ooluu miti maal anjira gubbaatti yaa galaanetiyyaa ette fardi siidaa hatan siidaa dabalee sini ette wanni erganu daangeessani barii ture bulbul farda badii caalu farda wanni farda waan fardaa soktachi keessa waarke farda siidaa hataniidha farda siidaa hatani siidaa dabaleen soore erganu daangeessani barri ture bubbulee fardi siidaa dabalee sun farda mililikirra taa'ee kunu amma suura ka'e san farda hatame beektaa eentati namicha nami hattu humnaan qotee bulaarraa fudhate beektaa ijoollee arsadi promotion ka jedhaman bolaa sadan tokko jira siisaa bulbulaa waggaa 8 dura sochii hamaa gaggeessaa turan kitaaba isaan barreessan irratti arge beekte siidaa dabaleen kun nama galaan farda isaa kaalchoo fi garbuu qallabaa ture gorroo jalatti Oromoon sangaa fardaa isaa maal godha beektaa guyyaatti yeroo lama dhiiqa beeke naannoo keenyatti nuti farda goojeedhaaf lolaaf itti qophoofsitu kan leenji'amu garbuu nyaata gorroo jala hidhame namichi kun gaafa farda taphatu beekamaa ta'e odeensi qaba beektaa akka kitaaba sanarra jedhutti seenaani gorgisitu taabonni wayiin baay'edhan as birbirsa gooroo kanatti nami kun maqaa qaba siidaa dabaleen kun namicha bira qaqqabe fakkaa namiliki bira odeeffannoo miliki biga waa maatiin haa taphatu jedhame inni farda isaa miicee maaloo jedhee bareechee galaan irraa sakaraa dhufe beektaa sakaraa dhufe goojiirra mul'atee na dhadha'u kana argee nugusni taa'ee argaa ture harkaa fuudhaa jedheen irraa bute beektaa waameetu farda akkasii kun mootiif malee nama teebula akka keetiif hin ta'u isa jedhanii nu abaaran sana jettaa mire jedheeni harkaa fuudhee siidaa dabaleen boo'aa deeme kanaaf gaafa amma farda kana laalu nanaara beektaa farda hatame farda nu jalaa hatame kanarra taa'anii hin qaanofnee nama qaaneessiteedha inumaayyuu immoo suura kaa'anii cimaanii dhaloonni kun waa'ee farda kanaa gaafachuu qaba barbaachisaa taanaan beektaa fardi abbaa qaba beektaa warri miliki leellisu fardi khasaati jedhu maal jettaan fardi khasaati inni fardumisaatiin dhufee no inni calqaba harree yaabbatee dhufe gara Oromiyaa gaafa seenu seenaa jedhaa bara caaluu miti kan jedhu seenaan immoo rirmi nyaatu beektaa seenaan seenaadha okay yaabbii fardaa isatti beekanni amma waa'ee Adwaa faana wal qabate warri lole kun tuulama kana fardaan dhaqee dhukkeerraa kaase minni yaa'u fotoorra ka'ee danda'a yookaan qabaniif ittiin deemataan beekamu ammas bari ijoolleen gaafa fakkeessitu siidaa isaa bukkeetti gaafa Adwaan kabajamu ijoolleen jijjirti farda jalatti qabanii kan deddeemu sangaa farda si jalatti hin qaban yoo yaabbii dandeessedha kan yaabbattu namoonni siidaan kun kajiganii jedha siidaan kun yoo jig fardi akka fardi ka Oromoo fardi kan Oromoodha akkam tolcha farda akkamitti jigama akkam tolcha kajigee isaa irraa jigsan malee
Okay ga inni walumaa galattan fardi abbaaf deebi'uu qaba inni dhaloonni hindeeffata baay'ee anaaf sirratti hin ta'in malee inni waan hin oolle beekta waan amma Ameerikaa kana keessatti ta'aa jiru beektaami biyya qaroomte biyya guddatte yakkamaa beeke Minilikitiif yakkamaa moo oh my god ani inni gaa reeffaa miidhammaa ekeraadhanni jechuun seenaa rirmi nyaatu siin jedheera seenaan immoo dhugaa kan sobaa jedhu kan dhugaa jechuun akkamitti namni kana na godheera sobaan si himata nama lubbuudhaan hin jirre aannolee irratti kana godheera calanqoo irratti kana godheera gaafa jedhamu aboo bara sana inni barkanaan mallatteessa jedhan warri harkaan mallatteessu warri maastersaa fi digirii fi PhD qabu bara mallee ulfajjeesaa jira beektaami inni bar sanatti doofummaa sanaan harma yoo mure harka yoo mure maal intini gaa doofaa waan ta'eef miti qotee bulaarra kan farda hatu kan farda saam walumaa galatti yakkamaa beeta mangisti keettee Oromoo lolti wanni isa khasiidaan isa beeta mangisto kan palaasi mootummaa keettaa sun akkamitti ilaaltate maltee fi wanni sun rifadheeran maaliif seete tokkoffaa ekeraa achi keessatti yaadannoo ekeraayyuu gochuun sirrii miti nama intini na yaadda'aaf wanni maaliif seete warra achi keessatti suurri isaanii bocame hundi garaagarummaa amma uumame sabaaf sablammii biyyattii kana keessatti roorroon ammallee hiikaan arganne bar yakka isaan raawwatanii ni beekta okay dhimma godheef isatu beeka waan godheef garuu akka kiyyaatti ta'uu malle maaliif nama harki dhiigni ummata qulqulluu harka jiru ekeraa akkamitti yaadannoo gootee mana kee qarqara goota hin ta'u inni akka kiyyaatti gaa kun si gale dhumirratti saatiin qabnu waan deemuu jirtu fariifachuu jirra namootni hedduun agammaa keessumaa warri sirnaaf xinyaa leellisan Atseen Minilik difend godhu namichi kunini nam Itoophiyaa holy war waraanni inni Oromoo irra godhu waraan qulqullootaa jedhanii warri yaadin jira kanaaf deebiin kee maal qaamni miidhame immoo holy revenge jechuu danda'a beektaa isaan sirrii miti wal an kannaan galle silaa'oo isaan nabiyyii miti yookaan isaa Iyyesuusii miti namumaa miti ummanni yakki irratti raawwatame yakkamtoota jedhee malee sabni isaa lafarraa dhumuu qabaa hin jenne bar ummanni Oromoo yakkamtoota yaa amma laal biyya faranjii kanatti gurraachannaa luka dhiqan argiteetta warri adiinam maal beekwam abbootii isaanii yakka sana dalaga miti qaroomuun akkasii beeka wallaalummaatti itti taphataa bar odeeffannoo jajjabduu dhagaye dhossatante jechuun nam mormatiin ragaa waan qabuuf jechuu qiyya Hacaaluu Hundeessaa jirraa maalan jirraa amma immoo ees jirti sirbeer qopheesse obba'uu jiraa jedhan istuudiyoo kee jiraachuu iyyuu qub qaba hin mormatiin ati na basaasta jechuudha simbasaas dhugamuudhaan tan callaa oninaa dhugamuudhaan dhuga garuu hin baane sirboota hedduu hojjechaa jira rakkoon qabu waan ka'uu hundaaf ka deebii ta'uu hedduu jira guyyaan itti ba'u gaafa ba'u istuudiyoo keessa dhaqxee kan hojii hojjechaa jiru yoo quba qabaate akka biltsiginnaa birrii naan kennin akkamitti quba dhabde kanan qulqulleeffanna Hacaaluu Hundeessaa boonsaa dhumirratti loqoda hangafa Oromoo kana jaaladha beekta ka booran ittiin haasa'u afaan kana baay'ee jaaladha inni biraan akkaataa itti dhiyeessitullee bareeda wanti hojjetamuu qabu karaa gama miidiyaa keenya miidiyaa afaan Oromootiin banaman hundi isaanii otoo tokkummaa Oromoo irratti tokkummaa ishii TPLF ittiin xiqqoo goone sanarratti otoo hojjetame ulfaadhi galatoomii Hacaaluu Hundeessaa dhumirratti addaan ba'uun dura sirba tokko nu affeerte addaan baana sirba Hacaaluu nu affeer dhageen jirra bullee barii arguuf garaa nu bal'isee yaanuyi yaawa irraanfachuuf